Mushrikaa kanaatu hedduu ilmi namaa eega du'een boodatti kaafamuu kan hedduu dura dhaabbatan. Kanaaf Rabbiin hedduu itti deddeebi'e waan kana yeroo hedduu jabeessee akka malee gartee akka gaarii jabeessee dubbata. بسم الله الرحمن الرحيم. عما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. عما يجي مال الرئيسة يتساءلون والققافتني مال الراهي والققافتن أمني مشركا كن دبيتنا jabeessuu takkaa'u guddisuudhaatiitu keessa jira jedhuuba. Mee maalumarraa akkana wal gaggaafachaa oolan? Waa'ee gartee guyyaa qiyaamaa kana maalirraa wal gaggaafatan jeeti? Wanni isaan irraa wal gaggaafatan anin naba'i oduurraayi wal gaafatan al-aziim oduu guddoorraayi wal gaafatan jedhe. Oduu guddoo jechuudha. Oduu akkaan nama yaachiftu sanirraa wal gaggaafatan. Alladhii oduun guddoon sanuu hum isaan warri wal gaggaafatu san jechuudha. Fiihi oduu san keessatti mukhtalifuuna wal dhaboo katahanii. Wal dhaboo katahan. اختلفوا فيه ما بين شاك في وقوعه ومكذب منكر لحصوله له. لا بقلمة الدامبان. Tokko dhiiroo wanni Nabi Muhammad jiru kun Nabi Muhammadii kana waan inni ta'e ni beekna. Namni kun hin kijibu. Ilma namaatu hin kijibu. Rabbii tokkicha kijibuun tunis ni jabaatti. Wanni inni jiru tun dhugaa ta'uu hin dhabduu jeeti shakkii keessa gale. Niis hin dhugoomsine niis hin kijibsiifne shakkii keessa seene. Tokko immoo lakkii kijibaayi hin argamtu hin jirtu ilmi namaa eega du'een boodatti hin kaafamu waan jedhamu. Kaanni dide akkana shakke kaanni shakke kaan ammoo numa kijibsiisa. Akkasi keessatti wal dhabanii jedhu san. Kallaa aboo ta'a dubbii tanarraa maal guyyaan qiyaamaa kun hin dhufu jettanii kijibsiisuu kanarraa ta'a. Kallaa ta'a rabbi sharraqsiisuurraa ta'a. Kallaa ta'a badii adda addaa dilii adda addaa dalaguurraa ta'a lakkisa. Isiniif irra wayyaa. سيعلمون ولي دبيخو دافتاني غنا دبيخو دافتان مال وان غرتي خاف من ساقنا كجبسيسان كنا خيرا ولغا غافتان كنا غنا دبيخو دافتان وغا اساني دفتيچو ثم كلا سيعلموا لا لا متخي دبين دبي جبدو والله دبي جبدو ربين وان اكان جبدو ملي يرو لما تنديبو dubbii tana dubbii jabduudhaan yeroo lama itti deebi'e ilaala. Summa ammallee kallaa lakkisaa ta'a maalirraa guyyaa qiyaamaa kana kijibsiisuu kanarraa ta'a. Badii adda addaa dalaguurraa ta'a. Rabbi sharraqsiisuurraa ta'a. Sayaclamuuna ganaadha beekuudhaaf teenya. Ganaaf beekuudhaaf ta'an. Sayaclamuuna wuliidha beekuuf ta'anii waa'ee gartee guyyaa qiyaamaadhaa kana jechuudha. طيب أما ربين إيجا كان جئين بودا لال دنديتي إسا وان إلمانا مارة قدو إلمانا مارة جبدو إلمانا مارة سلا أدو نما ألفاتي نما ألفاتو أكا أرقم سيسي قولي وان إسان جان أركانين وان إسان بيخانين قرسي أمدا غيني باقتنا كغاري لاللا واقل لالونتون واقل إنتالونتون dubbii laaftuudhaan miti yaa uummata keenya. Yeroo hedduu rabbii waa gallallaalaa gattiin dhallaa waa gallallaaluun tokkichummaa rabbii dandeettii rabbii irra nama kaafti uummata keenya wannitu waan laaftuu miti. Rabbiin tokko jechuu irra nama kaafti nama qaceelchiti. Lamadoo rabbiin ilma namaa eega du'een boodatti kaasuu irratti dandee haadha jechuu irra nama qaceelchiti. Dubbiin lameentu waan laaftuudhaa miti amantaa islaamaa keessatti. Tayyib maal jee? ألم نجعل سهنغونيه أمني جيتو أمو الدرامي. Uumnee hin gooneehi al-arda dachii tana mihaadan bal'oon gooneehi akka firaashaatti. Mihaadan jechuun bal'oo. Lafarra akkanatti hin bal'ifneehi. Mee laalaa jee dachii tana guddina isiidha. Bal'ina isiitis laalaadha. Waljibaala gaara gurguddaa kana awtaadaa akka shikaalaa hin gooneehi. Shikaala awtaada jechuun shikaala takkaawu gadhawa jedhaniini waan gadii waa gadhawanii akkanatti akkan sossoone godhu. Gaara kanaatiitu dachee tana akkan sossoone irra qabeeta. Rabbiin numa dandeeyaatii uumuma gartee dachee tanatti uume akkana godhuudhaaf dubbata. وخلقناكم إسن كان هنومنيه ميدا كيف دام دبيتا لا لا أكاتا ربي أنت ما قرص لا لا يا أمة لا حول ولا قوة إلا بالله. يا ربي يا ربي القرآن شيخنا نقول فمرغ يا رحمن كي. وخلقناكم إسن كان هنومنه أزواجا كندي غونه كندي يكون غسالما يكون كندي يكون غسالما تولفكاتو ما أوماني سي أدى أين يفين إيرافي دلا maalirraa isin uumne dhiiraa fi dhalaa kana isin goone. Bakka tana maaliif gadi laallee jaalaan dubbii bakka tana. Dubbiin as jirti maaliif gadi laallee? Mee ilmi namaa kun maalirraa uumame? Bishaan tokko, ka bifti isaa tokko, ka fooleen takkaa shurufkaan isaa takkaarraa Rabbiin kana dhiira kana dhalaa godhe. Warshaa kamiitu kana jijjiira dhiiroo? Mee warshaa kamiitu kana godhe? Wahuma takka bifa takkarraa wanni takka waa hundarraa takka godhe akkamitti uumamee gara ilma namaa kana keessa kaa'e. Xayyibi yaa akhi akkana uumuu tanaan nama dhibamu yoo osoo nama dhibe nama akkana uumamee kana lafaan lafuu kana deebisanii kaasuudhaan nama dhiba. Wallaahi wabillaahi uumuun nama dhiba yoo kana nama dhibu taate. Wallaahi wallaahi yaa rabbii tokkicha. Yaa rabbii qalbii ta'e jedhuun goggoisi. Yaa rabbi munaafiqummaa fi nifaaqummaa qalbii keessan nu uumi yaa rahmaan kiyya yaa rabbi ni dandeessaati yaa Allah. Yaa gooftaa kiyya suma kadhanna. يا ربي إيجوان حقان وقرصيف تنبوذ الشكسيسي يا أرحم الراحمين. وجعلنا نقوني نومكم هريبة خيسا إسنيف قوني سباتا جنانا جنانا يكو بيتو فيتامين جانين أفهم بيروت أفهم فرنجيراتي فيتامين جانين قامي المنا ما خنا ربي نكا فيتامين أقول Qaamni ilma namaa kun odoo hirriiba kan argachuu baate goggogee maraatee qeha ilmi namaa kun. Hirriiba kana hoggaanii biraftee hirriiba mi'aawaa kana gachiiftee akka nama du'e. Bar hirriibnummaan kun obboleessa du'aa jirti Oromoon uummata keenya dhageeffadha. Hirriibni obboleeyyanii du'aa hafuuruma qofaan si keessa jira malee baqaati akka nama du'eeti. Qubaan qabdu bakka tana jirtaa bakka san jirtaa. وجعلنا نقول نومكم هريبة خيسن كنا سباتا قام خيسن كنا بقى فيتامين قوني سباتا جيكم. وجعلنا نقول الليل حلقا قناس إسنيف قوني لباسا أقا أفتا أفتا يجون أقا أفني قام خيسن إسن ستروتي حلقا قنا أقا إسن سترو إسنيف قوني. المينما بقى قويا qullaa dhaabbachuu sodaatu halkan yoo hudduu qullaallee dhaabbate waan takkan sodaatu. Hayi mee maaltu isa dhoyse jennaan dukkanaa isa dhoyse. Dukkanti tun akka nama huccuu uffatee nama gooti. Dukkanti akka huccuu uffataa isin goonee jira. Waja'alnaa ni goone moo annahaara guyyaa kana isiniif goone ma'aashan ka waan keessattiin jiraattan ittiin dalagattan isinii goone. Ka keessa carraaqatan jechuudha. Ma'aashan jechuun ka keessa carraaqattanii keessa dalagattan. Akka keessa dalagattaniif isinii goone. Halkan ammoo akka keessa raftaniif isinii goone. Ni'maa taqa jechuudha. Wabanaynaa ni jaarre. Fawqakum gubbaa keessanii ni jaarre. Gubbaa keessan jechuun isin gubbaadhatti. 7 7 shidaada jabdu jajjabdu jechuudha. Samii 7 jajjabdu isin gubbaarra jaarre jechuudha. Akka ajaa'ibaa godhe samii tanaaf dachii tanaaf akka gombisaadhaa godhe Rabbi. Yaa akhi manni kuni manni ilmi namaa jaaru kuni yoonii fi qorqorroo gubbaarra dhoytee qorniisa bareeda adda addaa kana gubbaarra goote hoggaa keessatti teessu ni bareeda duuba. Dachiin tunis uummata keenya samiin tun hoggaa akkana gubbaarra jiraatte ifa adda addaa kana gartee gubbaarraa ibsite ni bareeddi duuba. Bareedummin addaa godheef Rabbiin. Samii tana Samii torba jajjabdu isinii goone jedhe. Waja'alnaa ni goone siraajan ifaa. Siraajan jechuun ifaa. Siraajan ifaan asii kun maali? Aduu jechuudha jara keenya. Aduu ni goone. Wahaajan akkaan ta'e iftu. Wahaajan jechuun ta akkaan iftu jechuudha. Aduu akkaan iftu isin goone isiin takkuma. Ammoo ifni isii kun addunyaa tana ol ga'a yaa rabbal yaa obboleeyyan kiyya. Aduu takka ta akkaan iftu jechuudha. Ee wallaahi. Hayaa tana hunda isinii goone moo isiniin goone? Eenyu ka isinii godhe? Akkamitti isinii godhe mee ilaalaadhaa waan tana. Uumaa Rabbiin uume tana, dachii tana, samii tana, ilma namaa kana waan irraa uume, aduu tana. Wa anzalnaa ni buufnee, ni roobsinee, minal mu'siraati duumeysarraa. Mu'siraat jechuun duumeysa jara keenya. Minal mu'siraati duumeysarraa maa'an rooba sajjaaja jiirkaa. Rooba jiirkaa. Sajjaaja jechuun jiirkaa jechuudha. Jiirkaa beeytanii? Jiirkaa yoo beeytan beekuu baatan hojii manaati. Hojii manaa isinii ta'u. Olii gad utaalaati barbaada. Jiirkaa jechuun maal jechuudha? Tayyib. Wanni rooba jiirkaa san isinii roobsineef linukhrija akka baafnuufi. Laala akka baafnuufi. Rooba saniin jechuudha. Akka baafnuufi. Linukhrija akka baafnuufi. Bihi rooba saniin habban firii adda addaa. Firii adda addaa. Wanabaatan marga adda addaa. Nabaataniin waan dachii irraa mayru cufaan jedhaniin. Feetu halaalaa taatu feetu haramaa taatu wanni dachii irraa biqilaa kun. Waanuma dachii irraa biqilaa hunda baan. Waan namni nyaatuu fi waan namni nyaannes. Rooba kanaan akkasitti isiniin biqilchineehi. Wajannaatiin ooyiruu. Wajannaatiin jechuun ooyiruu. Awwa deebiftee haati saalaa. Haati saalii deebiftee akkam? Warra baadiyyaatiin siyaati afaan akka gaarii beekte ilaala maan Oromoodhaa ka baadiyyaa sana. Aya. Wajannaatiin ooyiruu adda addaa. Alfaafan jechuun ta muknisii ol keessa seene. Ooyiruu muknisii ol keessa seene akka isinii baa akka isinii goonuuf jecha rooba san gartee isinii roobsine. Achumarra dhaabna. Achumatti dhaabna. Takkaan irra isinii deebi'aati akka gaarii qaama qalbiidhaan dhageeffadhaa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عما يتساءلون. عما مال الراهي يتساءلون والققافتني. ما نمر والققافتني. أمني مشركاكن، أمني كافراكن، أمني منافقاكن. Jara keenya ummanni haala sadeen kana qabu kun cuftinu haalli isaanii tokko. Rabbi nu atiisu wallaahi wabillahi. Keessaafuu munaafiqummaarra. Wallaahi wallaahi dubbii laaftuun. Munaafiqa, kaafiraa fi mushrika. Jarri sadeen kun xabiyaan isaanii takka waa shakkuu keessatti, waa kafuruu keessatti, waan hunda keessattuu. Maaliif jennaan jarri kun sadeenuu guyyaa qiyaamaatti hin amanne. Hin amanne guyyaa qiyaamaadhaatti. Hin amanne. Munaafiqaa kun zaahiraan ni salaata ni soomana ibaadaa adda addaa illee haa godhuullee abadan hin amanne. Tayyib. Anin naba'i oduu irraa wal gaggaafatan jedhe. Al-aziim oduu guddoo irraa wal gaafatan. Oduu guddoo oduun guddoon san maali? Oduu guyyaa qiyaamaati jechuudha. Gariin qiyaamaan tun ni taati moo hin taatu jee shakkii keessa gale. Gariin lakki hin taatu jee kijibsiise. Akkana keessatti wal dhaban isaanu irratti waliin galle. Maaliif jennaan Nabi Muhammad kana beekan alayhi salaatu wassalaam nama amaanaa qabu, nama dhugaa dubbatu, nama ilma namaatu hin kijibne. Namni namatti hin kijibne akkamiin Rabbi kijibaadha. Namni kun wayii galla laala uummata keenya. Wayii gaxxiin xalla. Waa gaxxiin xalluun dubbii laaftuu miti. Akka gaarii dhageeffadhaa. Alladhii oduun sanuu hum isaan fiihi oduu san keessatti mukhtalifuuna wal dhaboo katahanii. Ka wal dhaban jechuun karratti waliin galin. Gariin ni shakke lakkii gariin hin jirtu jee kijibsiise. Akkanatti wal dhaban jechuudha. Oduu kana keessatti wal dhaban sanirraa wal gaggaafatanii ije kallaa lakkisaa ta'a yaabo isiniif irra wayya. Sayaclamuuna ganaa haadha beekuudhaaf ta'an. Ganaa jechuun wulii jechuudha uummata keenya afaan Oromootti. Ganaan kun ganaan wulii jechuudha afaan Oromoodhaan. Tayyib summa ammallee kallaa lakkisaa ta'a dhorgamaa lakkisaa. Sayaclamuuna wuliidha beekuudhaaf ta'an waan isaan mudachuudhaa ta'u waan gartee isaan ta'uudhaa ta'an jechuudha. Ganaadha beekuudhaaf ta'an. Gaafa beekan san jechuudha. Hoggaanii fi qiyaamaan taatee guyyaa qiyaamaa gaafa beekan sani dubbiin jabduun isaan qabatte jechuudha yaaboo. Wallahi dubbii jabduun isaan qabatte jechuudha. Alam naj'al sanutiin kun hin gooneehii uumne al-arda dachii tana mihaadan balloo goonee isaaniif hin uumne jee balloo dachii balloo balloo ajaa'ibaa tana ta irra deemtanii hin finne tana takkanatti addaan mummuratanii irratti wal loltan tana tuntiyya narraa deem jettanii dachuma rabbii tana ilmi namaa kun addaan mummuratee dachiin tuntiyyaati asinatti hin seenin narra hin ejjetin narra hin dhaabbatin jedha. Yoo narra dhaabbate maallaqa naa kannii dachuma rabbii tana irraa maallaqa naa kannii gibira. Akkan walii gurgurata duuba bani Adam kun. Allah yaa Rabbi. Wal jibaala gaara kanan gooneehii goone jechuun awtaadan shikaala gadhawa gadhawan goone akka wanni takka gaa lafa gadhawamte halloon takka hin sossoonetti dachii tanaaf gaara kan akka shikaalaa sanii gaara akka shikaalaan gooneehii. وخلقناكم إسن أومنه إسن هن أومنه أزواجا كندي غوني كندي إيرافي دلا نعمة ربيتي ربين دلا إيرا فكاتو أومون إيراف دلا أومون دلا داف إيرا أومون إيه والله إيه شيء ياسين قي ربي رحمة أقوله في أبو نما حيو أنا مسني مي ربين dhiiratana uumee jee osoo ni fi harree jaartii dhiiratanaa godhe mee akkam ta'a jeme ta miila afur hin deemtu ta dhiiticha takkitti itti gallakkiftee itti gartee firraan gara galchitu rakkoo guddoodha jeessidhaa dubbatu waan isan fakkaanne odoo godheefi tanuma isa fakkaattu kana godhuufiin tun nicmaa takkaa jee duuba nama gallallaaletti dhiiraa fi dhalaa waluma fakkaatan waluma fakkaatan. Warshaa garaa keessaa tarabbii malee namuun beekne sanii fi qaama gubbaa kana gartee waan tokko tokko irratti wal dhabsiise malee waluma fakkaatan. Tayyib. Waja'alnaa ni goone nawmakum hirriba keessan kan isiniif goone subaatan vaayitaamiina isinii goone qaamni ilma namaa kun yoo hirriba gahee harkachuu baate uummata keenya rahaan qabu ni dadhaba if jibba dadhabbiidha qaba. Ni muuga hin gammadu hoggaa hirriba kana rafee quufee wanna jee qaamni isaa kun gartee gammadeeti kana faa sha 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 jaa duuba. Tayyib waja'alnaa ni goone allayla halkan isiniif goone libaasan akka uffataa akka uffanni qaama keessan isin sattarutti halkan kun akka isin sattaru isinii goone. Ee wallaahi. إي والله إي والله يا ربي يا ربي اللهم لك الحمد يا ربي قال لي خيسي فاقو وجعلنا نقوني أماس النهار قياخنا إسنيف قوني معاشا كخيست وان دلقوان اتنجراتن دلقتن كان نقوتتا كان ندلقا كان اتشكيها كان أسكيها كان أكنا قودا وانا دادا قودا أكنا إسني قوني. طيب وبنينا نجار فوقكم قبا خيسنت اسن قبا رجتو سبعا تربة شدادا ججبتو سمي تربة ججبتو اسن قبا رجوني لا سمي تربة ججبتو اسن قبا رجاري. وجعلنا نقوني سراجا إفا تقاو أدو وهاجا أكانفت وهاجني تأكانفت. Hatakkaa guyyaa tokko ampooliin isiidhaa hin gubatin. Ajaa'iba wallaahi wabillahi nama ija keessaatiin kan lallaale. Wa'anzalnaa ni buufne minal mu'siraati duumeysarraa isiniif buufne maa'an rooba sajjaaja jiirkaa. Jiirkaa jechuun rooba faana gurguddatu kakkanatti hawwujee roobu jechuudha. Rooba jiirkaa isinii buufne katakkaa guyyaa tokko qarshii takka isin hin gaafatin. Maaliif? Linukhrija akka baafnuufi bihii rooba saniin habban firii adda addaa garbuu, qamadii, boqqolloo, bishingaa, xaafii, rummaana, burtukaana, maangoo, habahabi, appile, cinaba, zaytuuna, wa nakhlan timira waan adda addaa hunda isinii baafna. Yaa salaamu sallimna. Wana baatan jechuun waanuma dachii tanarraa biqilu hunda rooba saniin isinii baafne. Nicmaa takka jechuudha. Mee takka qarshii takka isin gaafannee ka isin akkana nu kafartan. Wajannaatiin ooyiruudha isinii goone ammaas ooyiruu akkam alfaafan ta mukkeen isii wal keessa seene akkanatti ooyiruu gurguddoo mukni akkana wal keessa seene maangoo. Awwa nama Diredawaa dhaqee beeka akhitan. Diredawaa naannoo malkaa jabduu yaan takkaa fi naannoo laga harreedhaa bakka yaan takka namni bakka lameen tana dhaqeetiitu ayata quraanaa bakka tana beeka. Keessaafuu kan laga harreedhaa. Naannoo gartee kottooonii bakka jaaniini bakka warshaan huccuu dhoytu jirtu kana yaa ummata keenya namni laga san keessa akkanatti ol deeme maangoo kana. Laa ilaaha illallah wahdahu laa shariika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa alaa kulli shay'in qadiir. Allah Allah yaa aboo guyyaa tokko keessa seeneetiin keessa dhame guyyuma tokkoon seene guyyaa tokko keessatti waan ajaa'ibaa arge waan amma rabbiin jiru kana wallaahi wa billahi. Ah achuma dhaamne jara keenya. Baarakallahu fiikum. Achuma dhaamne. Ee wallahi keessaa boon feetu. Awwa keessaa boon maal feete rabbii. Anaa ooyiruu saniin laalagee kana keessa dhaqee achuma dhaamna intala islaam irraa kaasonni kana warabbi.